ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ Diga marro waqo mube gota oromo di amma sakaya akhi maka kana disa amalali tra disati gota lubun dabra na barre sama disa gota lubun jiran disati gota sena dawani dawaman ajjesani duan san makana yamame oromo ke sana yama sabatin singafa chuchara wamale singafa chanjoro ache asli video hana gadde sana min video arka gabdani tikko woni nuqaba ya tiktok awa muraiti thank you okay oromo kiya for badas ni kuni ine lala Eliza kom nem studise ko computer ko meshana jala khasa isni fi Ibrahim bana decline ya Alice ya Alice badas ni kan namu tema badas ni kan namu tema badas ni badas ni kuni badasa badas ni kuni
نكوني كا والله بدأس نكوني بدأس عداتي بدأس عجائباتي تسرق أبا ما شاء الله عمري أغيرت مني بدأس خنا كوبايتي وأدانك تخنو الجرا أكم متى إيراتين كايو إيربرة كايجتان كايو جبابرة كايجتان ديرا أكا أورموت إسني خايو ديما نوجنا كبرة كيسان كبجاني سنغافة تكوباكي يوان تانف وردفتوتكو نمكم ولا ما بدبت ربا وجنين بدأسا كان هاخننو بدأسا كان نوجن كنا سببه بدأسا نوجن كنا اوكي بدأسا خنو الجرة بدأسا خنو الجرة يا ربي فيا يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله بدأسا خنو الجرة kommen Sie, wir geben diese Geschenk. Komm zusammen. Sagst du Oromo Galetoma? Oromo Galetoma? Oromo Kanjutu? Oromo Kanjutu. Badasa Kamna. Badasa Kamna Nurafuda. Varesa Kana. Badasa. Varasa. Badasa Nurafuda. Varasa Garaguda. No. Badasa Nurafuda. Varasa Nuraguda. Happy day! Yes, happy day. Happy birthday! Nein, happy birthday. Ja, komm. Badasa Nurafuda. Warum nicht sagen? Varasa Nuraguda. Das ist schwer. Das ist nicht meine Sprache. Ja, ich weiß. Diese Sprache ist kompliziert. Okay, it's okay. It's okay. No So problem. happy day, no problem. Happy day for you, my sister. Oh, Hey. thank you schön. Oh my God, danke. Komm, Daisy. Komm, Daisy. Hi. Also, Badasa kann ich überall sagen. Say happy Okay. day. Happy day. Oromo, happy Happy day. day. See you on the city. Okay. Okay, thank you so much. Was ist das? Okay, kana boda lalla. Okay, Oromo ko badasa kan nufin jama. Badas ni kuni illu ko da kopaye. Illu ko di kopaye. Illu ko di badas. Illu ko di illu badasa illut. Badasa illu ko. Illu ko di badasa kun nasra. Artist nasra betul. Apa sih? Mute goda. Badasni banamu dema. Illu open camera. Illu gattai sirritti badasa ke fudaddu. Hawasni ke sisi machajra. Badasni ha banamu akramatti ha ta'u. Ero abdi saba jaba saba murata duga. Ero illu koda badasni kuni onnerra koppae. Badasni kuni kobaki yam badasne ummata oromoti wajjinin badase oromo ko illun qeerroo keessan jaba ni beektanii qeerroo jabeessuun qeerroo dhugaasaa haqa inni nu biraa qabuun jajjabeessuun dirqama oromummaati dhugaa walii quudhuun dirqama oromummaati illuu koof narraa fuudha haa banamu ree haa banamu badhaasichi Banamuu qaba. haa banamu illuu shakkee jira Banamuu qaba. Laaluu qaba. Waan sun laaluu qaba. illuun garaan taadhaa jee jira yaa ummatu illuun dhiiroo nasraa suuraasina badhaasa deemti moo maal jechuu jira illuun shakkite Noon shakkinaa garuu Oromoon argitu waan nama dhaabte san laaluu fedhan illee. dhugaa boostaan si ergaa yoon boostaan si ergee achuma bantee hoo Rakkoon qabu uummata waliin bannee jooruu akkasuma godhaa kun nama dura banee egaliitti deebisanii badhaasa mul'isanii deemanii badhaasa uummata mul'isanii achuma deemanii bani jechuu jiran banii okay family bani jettanii okay eega jettaniifuu banamu jira eega jettaniifuu banee badhaasichini
الله أكبر. بنامي بدأ ستي. cinka garaan kun tarshaana jedhee maali? Ilu asbehi ka mullatu. وري قصدي Ilu asbehi. يا بنا مو عادي. Asbehi. Mullatu. Gabarra go. أسبي. الله يا ورمو. بدأ سيلو كوتيكا. الله. أوكي. عاملين كومنت دي مالي تشاهد ويا الكرة خاية جدا. لا إله إلا الله. Abo bani nasra rutin tawadi. إلو أمانة سكان نازرة. أمانة ورمو. والله سراه لا في دي. أمانة خدكتنا كفتة بيستا إلو. أمانة خلنا نفرطها. نجابي ستا أمة ورمو رتي كنا نمكم سديب بسدي رتي. ما خبرتن. مقبلنا الله أكبر. Wadasin wan dan deun da wadasin. الله. Ni fudda. بنامي يا ورمو بنامي. Enu nak pemala kata gasa agora ni. Okay. الله. Oh my god. Oh my. Illu abi qophaa'e thank you sinjanna illu kabajami amana gootota oromoo akka qeerroo oromootti illu koo si kanneen jira si badhaaseen jira ani obboleettiin ta'e artistiin Asraa Gursumii ummata oromoo guutuu gootowwan oromoo guutuu bakka buuseetiin illuun dhalataa baaleetii leencisoo diigaa kan oromooti arsitti dhalate illuu koo badhaasen jira ummata qaalii fi gaarii gootowwan oromoo mataa gaddeebisuun nurraa haa dhaabbatu safuudha seenaa waliin nyaannu seenaa waliin ajjeesnu gootota aarsaanuu kafalan lubbuun dabran qeerroon oromoo mataa gaddeebisuu dhiisa amaanaa rabbii isinitti haa ta'u an takkaa sagantaan godhanne takkaa garsiisaa asirran dhufne waaniin godhuun dhabee ummata kiyya ummata oromoo xiqqaa guddaan afaan tokko dubbanna adaraa rabbii gootota oromoo dhiisaa sagantaan badhaasa lammaffaatti aanaa illuu koo boostaadhaan si ergaa leencisoo dhiigaa badhaafame Gaton. baga gammada Leencisoo diiga. leencisoo yes jira Thank you so much. kan isin dhibu akkanatti yoo laaltan wanti kanaa xiqqaadha malee guddaadha badhaasni kun badhaasa guddaadha kan amma badhaafamuu deemu eenyu yoo jettan akka isin hin beeknen hin beeka badhaasa lammaffaa kana akka hin beekon yaadumaan dadhabdanii jirtanii mee maqaa himaa kanalleedha maqaa yoo laattan anuun hin himaa biyya keessa jiru moo nama biyya alaa jiru moo nama biyya arabaa jiru moo nama biyyaanan jiru dhiiro eenyu okay oromoo koo badhaasni kuni haa banamu banee abbaa maqaa himu banee abbaa maqaa himu Bani maqaa abbaa himu. okay banamee jira baname Allah banamee jira badhaasni kuni
badhaasa seena qabeessaa fi kan yeroo hunda akka dubartii takkatti itti yaadattan seenaa lammaffaa ka galmaa'e akka hin irraanfanne asumaan dhaloota qubee jenereeshinii bira kaayachuu barbaada jechuudha. Qubee jenereeshinii biran kaayachuu barbaada. Badhaasni kun yeroo hunda sammuu teessan keessa akka taa'u seenaa lammaffaaf akka galmeeffattan kabajaaf jaalalaan isinitti himadheen jira. Akka intala teessanitti, akka aartistii teessanitti, akka intala Oromooti. Badhaasni kun banamee jira. Badhaasni kun warqituu dhaga. Mulaayidiif badhaasi. Nasraa Gursum warqituu Mullaayit warqituu badhaafamtee jirta. Mullaayit bareedduu koo qashxiitiyya jabduun talaa Mullaayit badhaafamte. Warqituu badhaafamte. Seenaan dubartoota Oromoo lakkaawamtee hin dhumtu. Warqituun akka dubartoota Oromootti fakkeenya dubartoota Oromooti. Galata isiin nu biraa qabduu fi seenaa isiin Oromoodhaa dhiistee deemte haga ammaa itti dhiyaachuu dadhabnee jirra. Akka dubartootaatti harka wal qabnee, akka dubartootaatti jabaannee, akka dubartootaatti wal bira dhaabbannee, akka dubartootaatti waliin dhaabbannee hawaasa keenya bira akka dhaabbannu, akka qabsoo saba keenyaa galmaan geenyu sanyii warqituuti. Nasraa Gursum sanyii warqituuti. Mullaayit tiyya Fatiyaa yookaan obboleettiin tiyya Qaaliin sanyii warqituuti. Jabduu akka sibiilaa. Mullaayit warqituu badhaafamtee jirta. Amaanaa uummata Oromoo bal'aa fudhattee jirta. Intala seenaa galmeessitu, intala galma geessu, ta seenaa warqituu dhaaltu Rabbi si haa godhu siin jechuun barbaada. Galatoomii umrii dheeraa obboleettii tiyya Qaalii. Ani Thank you, Nasra. Yes. Galatomi. Galatarraa hafaa. Gootawwan Oromoo ka dhiiraa kutaa 10 bakka buuseetiin leenjisoo diigaa illuu koo badhaasee jira. Oromoo koo nuti Oromoon ijji teenya takka tanaan wallaaluu qabna. Oromoon kiyya kutaaf amantaa wal qooduu hin qabu, sanyii wal qooduu hin qabu. Goota tokko yoo maqaa yaamnee faarsine gootota Oromoo guutuu akka faarsineetti ilaaluu qabdan. Gootota tokko yoo dhaadanne Oromiyaa kutaa 10 hunda akka waliin dhaadanne beekuu qabdan. Gootonni Oromoo mataa gaddeebi'uun nurraa haa dhaabbattu. Oromoon kiyya qabsoo isaatti fufuu qaba. Kaayyoo isaa galmaan ga'uu qaba. Eenyummaa isaa beekuu qaba. Alagaa jala deemuu hin qabu. Alagaaf ergamuu hin